Ashamar kafuudhee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota aartii haniitu jirra jirtu nageenyi keenya bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu isin jecha hara waan adda ta'een isin qabadhee dhufe hundi keessanuu like share gochuudhaan akkana cinaa dhaabattan kabajaaf jedhanaan isin gaafadhaa akkuma isin mootiyyuu warroonni maatii koo haarawataa tan baga nagaan dhuftanan aartii haniidha ol ka'ee simadhee jira isin jedha har'a qophii adda ta'een isin qabadhee dhufe keessumaayyuu shamarran wanta kana fayyadamuu qabdan isin jedha akkuma isin immoo ijoolleen taaddagiin lafaa dhufaa jirtan dhiira ta'ee shamarallee wanti kun baay'ee fayyada firaafireedha jechuudha. Faayidaa firaafiree osoo hin beekne nyaatuun irratti faayidaa isaatis beekuun baay'ee nu gargaara. Kanaafuyyuu faayidaa kuduraa akkuma san immoo firaafiree wantoota akka avokaadoo, ananaasii wantoota garaagaraa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo irratti argaa jirtan kana faayidaaleen isaa maalidha akkuma san wanta akka daa'imaa fi shunkurtiin maalidhaaf nu gargaara akkuma san wantoota viidiyoodha argaa jirtan kana faayidaa isaa isiniif qabadhee dhufe akkuma san faayidaa isaa bichaa osoo hin ta'in kabajamtoota kiyya dhugaa rabbii dirqama isin barbaachisaa jechuudha keessumaayyuu shamarran jechuudha wanta kana fayyadamuun dirqama mataa keessanii isinitti ta'a jechuudha maaliif yeroo tokko qaamni keenya adda ta'ee argamaa jechuudha sababni isaas soorata kana gatii hin arganneef jechuudha soorata kana argachuuf immoo jiraachuudhaaf si barbaachisaa jechuudha namoonnis akka si jaalatanii fi akka si dinqisiifatan bareedina keetiif keessumaayyuu faayidaa guddaa ta'ooludha wantoota har'a guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe wanti amma argaa jirtan kun hunduyyuu faayidaa qaama keenya miidhagsuu fi akkuma qaama keenya jajjabeessuu fi qaama keenya qixa sirrii ta'e wal qixxinnaan isinii kan bareechisu jechuudha osoo hin fokkisiin kan bareechisu jechuudha faayidaan wantoonni isiniif qabadhee dhufe kun guyyaa har'aa jechuudha fu'ee keedhaa akkuma argaa jirtan muuzii burtukaanaa fi wantoota garaagaraati kan wanti nan isinii qabadhee avokaadoo ananaasii akkuma san immoo kuduraa jechuun kuduraa fi fuduraa wantoota garaagaraa akkasitti isinii qabadhee dhufe kanaafuyyuu avokaadoonis waa baay'ee akka faayidaa nuuf oolu nuti hin beeknu jechuudha avokaadoo fi goommanni raafuun jechuudha maalidhaaf akka nu gargaaran yeroo tokko nuti hin beeknu waan ta'eef faayidaa isaa beekuun dirqama ta'aa kabajamtoota kiyya keessumaayyuu shamarran jechuudha shamarraniif bareedinni faayidaa guddaa akka qabu hundi keenya ni beekna shamarran takka gaafa gaa'ilaadhaaf kalooftu shamara jechuun habaaboo jechuudha miidhaguu qabdi qaamni si bareeduu qaba jechuudha dirqama kanaafiyyuu shunkurtiin keessumaayyuu shamarraniif baay'ee gaariidha jechuudha soorata keessatti yoo fayyadamanii jechuun keessattuu salaxaa keessatti akkuma san immoo xabbasanii fa'aa osoo fayyadamanii shunkurtiin baay'ee tokko faayidaa qaba jechuudha faayidaa isaa kana maaliif akka isin gargaaru tokko akka isin ibsutaa kabajamtoota kiyya kanaaf haga dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turaa viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha kabajamtoota kiyya akkuma san immoo hasiir irraa gootanii fayyadamuu dandeettan ananaasii wantoota garaagaraa jechuudha okay bee har'a wantoota kanarraa isinii haasa'uuf dhufe jechuudha kabajamtoota kiyya burtukaanni hasiirri isaa yookaan immoo burtukaana hasiirratti yoo fayyadamne faayidaa maal nu qaba gaafa jennu nu hin furdisu qaama keenyaaf baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha innillee furdisuu osoo hin ta'in qaama keenya bareechisuu irratti faayidaa guddaa qaba akkuma san immoo achi keessatti burtukaana keessatti yeroo janjabiila fayyadamne janjabiilli qaama fayyaa qaama keenyaatiif nu gargaara akkuma argaa jirtan ani dhiqee quncisee haala kanaan wanti kanarratti godhee achi booda mootiyyuu cuunfee dhama isaa jechuudha keessa gaafa keessatti fayyadamtan faayidaa guddaadhaaf isin gargaara kabajamtoota kiyya qursii ganamaa irratti fa'aa haala kanaan daabboo wajjin yeroo fayyadamtan baay'ee takka jechuudha qaama keessaniif faayidaa guddaa isiniif qaba akkuma san immoo wantoonni amma argaa jirtan kunillee yoo sooratan faayidaa guddaa isin qaba dhumarratti faayidaa isaa isiniif hima jechuudha kabajamtoota kiyya kanaafuu fayyadamuun itti dirqama mataa keessanii isiniif ta'a jechuudha zim jettanii ruuza ndaaqoo wantoota akkasii sana gaafa fayyadamtan qaamni keessan wal qixxaa'ee bareedee osoo hin taane ka dhufu kaan garaan irra taree kaan duuban irra tareeti kan akkasii dhufu jechuudha kanaafuu daa'imillee waggaa tokko keessatti baay'ee tokko isin fayyada keessumaayyuu guyyaa mara osoo hin ta'in waggaa tokko keessatti dirqama qaamni keessan ni barbaada daa'imaa jechuudha daa'ima eessumaayyuu fiddanii soorachuu qabdan jechuudha qaama keessaniif kanaafuyyuu keessumaayyuu kuduraa fi muduraa wantoonni magariisan
faayidaa guddaa fiisinii oola jechuudha qaama keessaniif irra caalii barbaachisaadha jechuudha kabajamtoota kiyya sababbiin isin barbaachisuuf illee qaama keessaniif fayyaadha akkuma san qulqullinni isaa yoo eedanidha wantoota kana natsaa isaas jechuun akkanumattis nyaatuu dandeettanii garuu hasiiratti illee yoo gootan faayidaa hasiirarraa argattan caalii osoo akkanuma jiraa isaa kana fayyadamtanii irra caaliidha jechuudha salaxaa wajjin garuu hasiira isaas gaaf fayyadamtan baay'ee hedduu takka baay'ee gaariidha jechuudha hasiira isallee ka barbaadan akkasitti mana keessan keessatti salphamatti bittanii fayyadamuu dandeettan jechuudha wantoota kanallee maaliif wanti kun ni jira garuu faayidaa isaa osoo hin beekne maaliif nyaannaadha isin galtee miti faayidaa isaa beektanii nyaatuu qabdan jechuudha kabajamtoota kiyya kanaafuu wanti tokko osoo hin beekne itti fayyadamuu osoo hin taanetti beeknee itti fayyadamuun baay'ee nu xaqqama jechuudha kanaafuyyuu hasiirri kunis hasiirri burtukaanaa faayidaa guddaa isin qaba yoo dhuydanii jettan isin hin furdisu yaani jechuun qaama keessan isin bareecha jechuudha fakkeenyaaf ijoollee sheepii isaanii kanaan yeroo dura picture isaanii isin argisiisan irratti qaamni keessan akkas isin ta'uu hin danda'a suurata kana gaafa fayyadamtan isin jechuu barbaadetti kabajamtoota kiyya kanaafuyyuu wantoonni kuduraa irraa hojjetamu guutumaan guututti isiniif faayidaa guddaa isiniif oola akkuma san dirqamas isiniif ta'a jechuudha itti fayyadamuuni kabajamtoota kiyya gaafa tokko namni shamarri takka bareede kan jedhamu gaafa qaamni isii wal qixxaa'e gaafa garaan irra taree duuban qallattee duraa furdattee osoo hin ta'in qaamni kee istireetii tokko gaafa bareedee jedhe dhiira tokko bituu dandeettaa jechuudha jaalalaan yookaan immoo yoo akkuma argite ofii keetiif goote homa argite galgala ganama nyaattee qaamni kan kee fokkiftee namni si jaalatu hin jiru namoonni si dinqisiifatan garuu shamarri takka gaafa geettu akkuma isin jedhu shamaraa jechuun habaaboo jechuudha kanaafiyyuu qaama isii bareechuu qabdii jechuudha kun immoo dirqama mataa keessaniiti abbaa manaa keetiifis haa ta'u atis haadha manaa keetiifis haa ta'u qaama kan kee bareechisatu dirqamaaf ta'a jechuudha kabajamtoota kiyya kanaafiyyuu hanga dhumaatti viidiyoo kana wajjin turaa isiniin dirqama isiniin jedhee jira daa'ima argachuu qaba qaamni keessan waggaa tokko keessatti dhiira ta'ee shamarallee waggaa tokko keessatti dirqama isinitti ta'a argachuun isiniin daa'ima argachuudhaaf immoo dirqama jedhee kan fudhadheefi miknaatum qaamni keessanii daa'ima ni barbaadaa jechuudha isinii galta kanaaf kabajamtoota kiyya daa'ima fayyadamuun dirqama isinitti ta'a jechuun kiyya namni tokko daa'ima qaamni isaanii barbaada gatii ta'e fayyadamuun dirqama itti ta'a jechuudha kuduraa isinitti argisiise kana akkuma isiniin jedhe gara hasiratittis fayyadamuu ni dandeessu akkuma san immoo gama garaagaraatiin fayyadamuu dandeessu jechuudha natsaasas nyaachuu ni dandeessu jechuudha kabajamtoota kiyya kanaafuu dirqama asirra godhaa isiniin jechaa jiru muuzinis qaama shamaraatiif baay'ee takka bareechisaa tottolchuu danda'a abukaadonis haaluma saniidhani so wantoota isinitti argisiisaa jiru kun dhugaa baay'ee takka isin gargaara jechuudha fayyaa keessaniif akkuma san bareedina keessan irratti sadarkaa tokkoffaa wantoota qabu keessaa jara kanaadha jechuudha jarri kun sadarkaa tokkoffaa qaban qaama keessan bareechisuu fi tottolchuu irratti akkuma san miidhagina tokkoffaa akka baatan isin godhuu ni gargaaran jechuudha shakkii takka malee wanta kana gaaf fayyadamtan faayidaa irraa ni argattan jedha kabajamtoota kiyya kanaafuyyuu faayidaalee arraa isiniif qabadhee qabee isinii dhufe keessa daa'ima waggaa keessatti argachuun dirqama isinii kaa'ee jedhee jira fuduraa fi muduraa wantoota kana fayyadamuun dirqama isinitti taasisanii jira kabajamtoota kiyya kanaafuu wanta kana namni fayyadamtanii jettan natti maasanii jechuu barbaada maaliif yeroo rakkinni isinirra kaga'u taate yookaan immoo wixxeetamii gaafa hin ta'in wanta kana fayyadamtanii mana keessatti yoo wixxeetamii hin ta'in jechuudha ammas immoo maanni qaysiriinis faayidaa guddaa isiniif qaba gaafa salaxaa wajjin nyaattan qaysiriin dhiiga keessaniif dhiiga isin dabala waan ta'eef faayidaadhaaf isinii ooluu danda'a kanaafuu guutumaan guututti salaxaa wantoonni ani armaan dura isiniif ibsaa ture kun dirqama isin ka barbaachisu keessaa tokkodha kanaaf kabajamtoota kiyya wantoota kana fayyadamuun dirqama isinitti taa'attis haadha manaa keetiif wanta kana bituu qabda mana keessatti dirqama sitti ta'a jechuudha zin jettanii hom argitan nyaattanii tokkoffaa akka ati waa yaadduufillee si gargaara wantoonni kuni qaama kee bareechisuu irratti darajaa tokkoffaa qaba isiniin jedhee jira haa ta'u malee garuu hagisi asitti wantoonni inni isin gargaaruuf waa baay'eetu jira jechuudha akka yaaduu dandeettuu fi chaalenjii mataa keetii jechuun yaani jireenya mataa keetii kophaa kee oofuu akka dandeettuufis si gargaara waa yaadatu akka dandeettuufillee jechuu barbaadeeti sooranni akkanaa kuni kabajamtoota kiyya kanaaf kana fakkaataa waan wajjin turtanii guddaa takkaan isin galateeffadha hanga dhumaatti nu wajjin turuu keessanii fi warri itti fayyadamtanii argitan immoo naa deebisaa isiniin jaa
Kanaaf yoo guddaa takkaan isin galateeffadhaa isin jedha uummata tashtii. Dhumarratti moo isin jechuu barbaadee warri haarawoo dhuftan baga nagaan isin jedheetu jira. Waan hojii turtanii guddaa takkaan isin galateeffadhaa guddaa takkaan isin jaalladha isin kabajja isin jaa Oromootiya nagaa naa turaa.